Bakare. Dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne dubartiidhaaf maal jenna? Dubartiidhaaf. Muummittiidha, muummittiidha. Nama maraacha. Nama maraachee waan dhabe san yoo hin harkatin ni maraata. Tole, pirezidaantiin Raashiyaa eenyume? Vladimir Putin. Kan Itoophiyaa hoo? Dr. Abiy Ahmed. Pirezidaantiin Itoophiyaa hoo? Muummichi ministeeraa Itoophiyaa hoo? Kana saniin kaateetti kaataa waan sanitti. Saniif ni dabalaan ni san baana malee walqunnamtii saalaa jimaan ni qannasa malee hin dabalu. Ashamaa mee ashamaa. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota YouTube channel Dr. Naafiyaal Geetu Official. Kun YouTube channel keessan odeeffannoo fayyaa mana keessan teessanii kan argattan akkasumas immoo kan ittiin bohaaraa irraa baratanidha. Sagantaa keenya guyyaa irraatinis immoo afgaaffii bohaarsoo hawaasa keessa deemnee social experimentii hojjenna. Yookiin immoo gaaffiiwwan straight questionii gaafanna jechuudha. Kanaaf hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa isin jenna. Har'a eenyu waliin jirra? Qeerroo Harargee tokko waliin jira kan nu gargaaraa jiru. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota YouTube Dr. Naafiyaad Geetu Official. Maqaan koo Nuur Abdallaa Jaamaa kan hin jiraadhu magaalaa Dirreedawaati. Arraba kitti argamu magaalaa Harar keessatti argama. Tole, baga nagaa dhuftee Nuur siin jenna. Egaa Dirreedawaadhaa dhuftee jirta. Har'a magaalaa Harar biyya jaalalaa biyya qashtii jirra. Deemnee hawaasa gaaffiiwwan tokko tokko gaaffiihaaf gaaffii bohaarsoo tokko tokko gaafanna. Namoonni baay'eenis ta'anii ittiin bohaaraa. Bohaartiin egaa soora sammuu keenyaati. Mana keessan ta'aatii utuu waan tokko hin kaffalin ittiin bohaaraa isiniin jenna. Gatiin seesaa waan tokko isin gaafannu hin jiru. Maal gochuu duwwaadha kan isaan irraa eegamu? Viidiyoolee muraasa isin waraabnee jirra. Isin wanni isin irraa eegamu subscribe teessaadhaan dhoytanii share ammoo boxii tanaan like immoo quba kanaan akka gootan comment keessanis yaada harkaan akkasis akka nama computer keyboard fayyadamuutti akka nu barreessitan isinii abdadha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaa keenya jalqabnee jirra. 100% itti bohaartu, itti bashannantu, irraa barattu jennee yaadna hanga xumura sagantaa keenyaatti. Nu faana tura. Kana qofa miti kaameraamaaniin keenya guyyaa har'aas. Geetu. Abbo akkam jirtu? Nagaa abbaa. Mee maqaan keenya? Hussein Bakar Ibrahim naan jennu. Hussein Bakar Ibrahim. Nagaami? Nagaa nagaa. Gaaffii muraasa si gaafanna eeyyamamaadhaami? Gaaffiin jalqabaa yeroo baay'ee guba yeroo arginu namni maraatee ni arginaami? Mee namni maaliif maraata? Waan irraa maraate gaa matuma isaati irraa sammuu isaati irraa akka hin beekne gaa. Mee maal faa wanti nama maraachu maal jettee yaaddate? Qalbumaatu akka qalbuma tanaa irraa jijjiiramu. Jaalalli nama maraacha? Jaalalli nama maraacha. Nama maraachee waan dhabe san yoo hin harkatin ni maraata. Kanaaf jaalalli nama maraachuu danda'a jechuudha. Dhiiraa fi muummicha ministeeraa yoo jenne dubartiidhaaf maal jenna? Dubartiidhaaf moo? Dubartiin? Dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne? Giiftii jenna. Giiftii jennaan. Giiftii jenna? Malee muummicha ministeeraa hin jedhamtu? Giiftii jennaan kaa jaartii. Jaartii. Giiftii jennaan. Ayyee galatoomi. Jimaan fedhii wal qunnamtii saalaa ni dabala moo ni hir'isa? Ni dabala. Ni xiqqeessa. Isaan ni dabala jechaadha. Maal jettu? Ni xiqqi ni hir'isa. Ni hir'isa. Mee akkamitti dabala obbo? Akkamitti dabala? Agoo mirqaane waama sanatti kaa'an. Kanaaf hogguu mirqaane ni dabala. Ni dabala. Mee ati immoo ni hir'isa jechaa jirta. Itti hir'isu. Hoggaanii fi jimaa hedduu ni qamaata. Fedhii wanni dhaasan si keessatti ni adaraayisa. Kanaafuu jimaan ni hir'isa malee hin dabalu. Mee waliigalaa abbaan immoo ni dabalaa jechaa jiru. Mirqaantee mirqaana saniin kaateetti kaataa waan sanitti. Saniif ni dabalaan ni san baana malee walqunnamtii saalaa jimaan ni qannasa malee hin dabalu. Alaa Bakaree naan jenna. Alaa Bakaree. Dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne dubartiidhaaf maal jenna? Dubartiidhaaf. Muummittiidha, muummittiidha. Muummitti. Kanaaf muummitti ministeeraa jennaa jechuudha. Muummitti ministeeraa jennaan. Tole haa ta'u. Mee jimaan Harargee keessatti beekamaadha. Ni qamaa taate? Qaceeleetiin qaba. Akkaan hin qaba waan. Nama hundirra qabachuu dandeessa. Mee jimaan fedhii wal qunnamtii saalaa ni dabala moo ni hir'isa? Ni hir'isa. Akkam godhee hir'isa? Haa bakkaan si gachuu hin dandeessu jimaa kana jechuun dhaban dandeessu ni sin dandeessu dhalaa kana. Akkam jechuudha? Maal otootuma fedhii dhalaan kun sirraa ba'a maal si godha? Dafee sirraa baasa. Dafee sirraa baasa. Waan takka dandeettii hin dandeessu jechuudha. Dandeettii wal qunnamtii saalaa hin dandeessu jechuudha namni jimaa qabu. Fedhii sitti kaasa malee garuu wal qunnamtii saalaa irratti sin jabeessuudha. Sin jabeessu. Sin jabeessu. Okay, yaa galatoomi. Gaaffiin itti aanu yeroo baay'ee qoricha haruuzaa waan jedhamu jira. Qoricha haruuzaa naa kenni jedhanii mana yaalaa dhufanii yoo nu gaafatan argina. Dawaan haruuzaa yookiin qoricha haruuzaa maali mee? Maal jechuudha? Kaniina fudhatanii hin beekan. Kaniina fudhatanii. Maaliif fudhatu? Dadhabbii irraa fudhatan. Dadhabbii jechuun maal? Dadhabbii haruuza irraa fudhatan kaa. Dadhabbii haa ta'u dadhabbii qaama sarraa dadhabbiin harka duraa fudhata jechuudha. Kanaaf dadhabbii sanarraa fudhatu jechuudha. Garuu qoricha kana fudhachuun akka fudhatan ni gorsitaati. Qoricha akka fudhatan hin gorsu. Maaliif mee? Hin danda'u, kun miidhaa hedduu namarra fida. Yaaltee beektaa? Yaalee hin beeku, waa hin dhagee beeku. Tole, galatoomi. Mee namni tokko maaliif maraata? Yeroo baay'ee namni ni maraata. Yookiin sammuun dhibee sammuu maaliif qabaata yookiin maaliif maraata jettee yaadda? Wanni maraatuuf namni kun waan qabu dhabeerraas, waan qabu yoo dhabees, fedhiin isaa yoo guutamuu baates, waa dura akka haalli sun mijaa'uu yoo baateef kana gara bakka maraachuu danda'u malchiise gaa. Kanaaf waan fedhii qabu sana guutamuudhaaf yoo baate namni sun ni maraata jechuudha. Yaada irra ga'u sana yoo dadhabe, yaada taa'ee odoo qamee taa'ee yaadee waan sana yoo dhabe, boodarra yaada san hojiirra ga'u dadhabe ni maraataa jechuudha, galgala keessa jechuudha mataan kun. Pireezidantiin Raashiyaa eenyu mee? Raashiyaa gidduu kana egaa biyya sodaachisaa jirti. Gaaffii hin beekne kana hin irraanfadheen. Ishi, pireezidantiin Itoophiyaa eenyu jedhama? Doktar Abiyyi Ahmad. Muummichi ministeeraa hoo? Doktar Abiyyi Ahmad. Lamaanuma isaati? Ayyoo, akkam? Nagaya. Mee maqaan kee eenyu? Ana moo? Maqaa kee si gaafadhe baraayyoo. Maqaan kiyya guddaadha. Maaliif beekan nama guddate? Mardii Haasani. Adde Mardiyaa. Nagaa keessanii? Nagaya. Mee gaaffii si gaafadha. Gaaffiin tokko, namni yeroo baay'ee sammuun ni darbaami, ni maraata. Namni mee maaliif maraata jettee yaadda? Namni yoo namni maraatu haa. Yooma waan fedhu dhabe maraata haa namni. Mee waan akkamii yoo dhabe fa maraata? Fuudha fedhee yoo fuudha dhabees ni maraata ji. Qabeenya hirkatee qabeenya dhabees ni maraata. Dalagaan dalagu yoo wal qixxaachuu fi baattees ni maraata namni. Namni yoo fuudha dhabe ni maraata? Eh. Nama maraate argitee beektaa? Eh, arge. Wallaahi. Egaa. Maqaan keenyu mee? Abdii Mahammadin jedha. Abdii Mahammad, gaaffii si gaafadhu jira. Yeroo baay'ee namni ni maraata jedhama. Fakkeenya yommuu sammuun darbu jechuudha. Keessumaa naannoo kanatti baay'ee heddummaata. Nee namni maaliif maraata jettee yaadda? Namni tokkoffaa waan inni maraatuuf tokko sababa baay'ee qaba. Kana keessaa tokko fedhinnaa isaa yoo dhabe, tokko jaalala nama jaalate san akka malee yookaan waan yeroo silaa barbaachisaniif furuu dhabuudhaan, yookaan namni sana immoo nama biraa jala jalaa heerumuudhaan kanarraa kan ka'e maraachuu danda'a. Lammaffaa irratti namaa wajjiniin, fakkeenyaaf qabeenya irratti qabeenya isaas yoo kan inni fi namaa walitti qabaatanii namaa yeroo adda ba'an haalaan addaatiin miidhaan isarra gaggeeffamu yoo ta'e, sammuu isaa cinqamuu fi humnaa ol yaaduu irraa kan ka'e ni cinqama. Kanarraan sammuu isaa miidhaan irra gahuu danda'a. Kanarraa kan ka'e hirri maraachuu danda'a. Tole, mee jimaa ni qabaata moo hin qabaatu? Ni qaba. Mee jimaan yookiin caatiin fedhii wal qunnamtii saalaa ni dabala moo ni hir'isa jettee yaadda? Fedhii wal qunnamtii saalaa kana ani akka mataa kootti yoo inni fin ofirraa ka'e dhiibbaan irratti geessisa jedhee yaadu, garuu akka waliigalaatti immoo caatiin, jimaan wal qunnamtii saalaa ni hir'isa. Mee akkam godhee hir'isa? Itti hir'isu, fakkeenyaaf namuutu amala fedhii saalaa kanarratti amala adda addaa qaba. Kan torbanatti kan itti hajamu jira, kan baatitti hajamu jira. Kana rakkoon deemee deemee geessisu, tokkoffaa dubartii san gammachiisuu irratti rakkoo qaba. Akka amala abbaarraa kan ka'e. Kanarratti dhiibbaa inni qabu fedhii san siree isaa haadha manaatti wajjin illee yeroon itti gammachiisu dadhabdee kanaan gara gaa'ela diiguutti yeroon deemamu jira. Kanarratti dhiibbaa ni qabaate jeetee yaada. Galatoomi. Dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne, fakkeenyaaf muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiyyi miti. Dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne, dhalaaf maal jenna? Dhalaadhaafis muummicha ministeeraatuma jira. Dubartiidhaafis muummicha ministeeraa ma jedhama. Muummitti ministeeraa hin jennu? Muummitti ministeeraa hin jedhamu. Muummicha ministeeraa ma jedhama. Galatoomii. Gaaffiin itti aanu qoricha haruuzaa waan jedhamu jira. Yeroo baay'ee mana yaalaa dhufanii qoricha haruuzaa naaf kenni jedhu. Qoricha haruuzaa maali mee? Qoricha haruuzaa akkaaniifin qorannoo fi ammas waan dubbisuu irraa waan dhagee fi ammas akkuma biyya keenyatti illee namni tokko tokko dhaqee kan fudhatu ni jira. Kunis dawaa kiniina. Kiniina meeshaa kaasu maal jedhanitti kun gonkumaa hin barbaachisu. Meeshaa kaasu jechuun maali? Meeshaa saalaa. Meeshaa saalaa kan kaasu jechuudha, kun gonkumaa hin barbaachisu akka kiyyatti. Rakkoon xiinsammuu kan qabaatu yoo ta'e gara mana fayyaa deemee yaalee dooktara fayyaatti mari'achiisee achirraan fayyaa isaatiif dhibdee isaa dawaa argachuu ni danda'a. Kan ammoo guyyaa keessaa dhaqee dawaa fudhatee haadha manaa bira dhaqu kun gara gaa'ela isaanii deebi'utti deemuu danda'a. Kiniina inni fudhata overdose ta'a, fedhiin isaa hisaaba alatti waan ijaa. Kan ammoo deemee especially naannoo keenyatti Harargee kanatti namni waan akkasii jedhamu qaceellutti baay'ee xiqqaadha. San kan guyyuma fuudhee guyyaa lammeessaa gaa'elli isaanii kan diigamee jira. Miidhaa adda addaa haadha manaa sanarra geessisee jecha. Saniifuu kun hin barbaachisu kiyyatti. Hin barbaachisu, yoo inni rakkoo sun jiraate, xiinsammuu isaa rakkoo isaa jiraate kana of wallaanuudhaaf yaadni yaada argachuu qaba. Mana haakimaa deemee ogeessa fayyaatirraa yaada fudhatee galee yaada isaa sunitti hojjechuudha malee, fakkeenyaaf fedhii kaasuudhaaf wantoota godhamantu jira. Wantoota godhaman sun sirnaan step iidhaan akka ogeeyyiin fayyaatti himtutti yoo godhate rakkoo kana furuu qaba jeetii yaada. Gidduu kana waa'een namicha tokko ni dubbatama. Pireezidaantii Raashiyaa. Raashiyaa, pireezidaantiin Raashiyaa eenyume? Vladimir Putinidha. Vladimir Putin. Pireezidaantii Yukireenoo? Pireezidaantii Yukireen maqaa isaa na jalaa bade malee inni immaa ganaa irratti xiqqaadha. Pireezidaantiin Itoophiyaa? Muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmed. Saalawarqi Zawudeeti. Saalawarqi Zawudeeti. Saalawarqi Zawudeeti. Adde Saalawarqi Zawudeeti. Tole, dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne dubartiidhaaf maal jenna? Dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne dubartiidhaaf maal jenna ani yaadadha xiqqoo. Muummittiidha. Muummittii miti, muummittii dhiiraaf yoo jenne ministeera jenna. Ministeera malee muummicha hin jedhamtu. Eshi, kan itti aanu jimaan yeroo baay'ee Harargee keessatti ni beekama. Mee jimaan fedhii wal qunnamtii saalaa ni dabala moo ni hir'isa jettee yaadda? Jimaan akka kiyyatti fedhii wal qunnamtii saalaa ni hir'isa, hin dabalu. Akkam godhee hir'isa? Amma akkatti hir'isu, jimaa kana hogguu qamaanii fedhii qabaattullee, fakkeenyaaf yeroo san jechuu saalqunnamtii san bal'inaan waan godhuu hin dandeenyeef hir'isa. Ni hir'isa jechuudha. Gaaffii itti aanu. Namni yeroo baay'ee ni maraata. Namni maaliif maraata? Sababa maalirraa kan ka'e namni kan maraatu? Namni maraatu kun sababa baay'ee qaba. Namni maraatu kun sababa baay'ee qaba. Wanni irraa maraatu gariin fedhii dhabuudhaan, gariin jaalalarraas ta'uu mala. Isii fedhuma qaama isaatirraa dhabee fedhii takka nama jaalate yoo dhabe sanirraa malaachuun ni mala. Harargee keessatti waan tokko ni beekama. Yeroo baay'ee qoricha haruuzaa yookiin dawaa haruuzaa waan jedhamu jira. Mee qoricha haruuzaa yookiin dawaan haruuzaa maali? Amma akka Harargeetitti qoricha haruuzaa, dawaa haruuzaa hogguu jedhan, qoricha jechuun gaa beektee dawaa namaa kennamu. Yookaan namni san jechuu saalqunnamtii dadhabu taate gisee san jechuu waan akka mukaatii fi kana warri itti godhee qoricha san godhuu fi san immoo qoricha haruuzaa jechuudha. Isa jechuudha. Abbaan Gammachiis ilmaan ja'a qaba. Caalaa, Caaltuu, Tolaa, Toltuu, Boonaa, kan hafe maqaan isaa eenyu? Sama. Maqaan isaa Maqaan isaa eenyu? Maqaan isaa hin beeku. Dhaggeeffadhu, siif hima, irraa si deebi'a. Abbaan Gammachiis ilmaan ja'a qaba. Si galu jiraami? Abbaan Gammachiis ilmaan ja'a qaba. Tolaa, Toltuu, Caalaa, Caaltuu, Boonaa, Boonaa, Boontuu. Kan hafe eenyu? Maqaan isaa Boontuu. Akkamitti Boontuu ta'a? Akkatti ta'u. Hin beeku. Irraan si deebi'a, dhaggeeffadhu. Abbaan Gammachiis ilmaan ja'a qaba. Caalaa, Caaltuu, Tolaa, Toltuu, Boonaa, kan hafe garuu eenyu jennaan? Caalaa. Boontuu. Jimaan beeytaami? Jimaan beeytaami? Jimaan gisee haadha manaa keetti dabalamtee waliin raftu miidhaa qabamu hin qabu. Akaabus ni jira kan qabne jira. Miidhaa akkamitti qabaa akkamitti hin qabne adda naa baasi. Hawaasni haadha manaa illee jira. Maaltu akka dadhabu godha? Jimaati gaa. Dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne dhalaaf maal jenna? Dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne dhalaadhaaf immoo muummicha ministeeraa waan jennuun ka dhalaadhaan. Maalitti jennare? Muummitti illee waan ka jennu natti hin fakkaatu. Giiftii. Giiftii jenna? Haa ta'u ishee. Gaaffiin itti aanu namni yeroo baay'ee sammuun isaanii dhukkubsatan sammuun ni dhukkuba yookiin ni maraata jedhama. Namni sababa maalirraan kan ka'e kan inni maraatu yookiin immoo sammuun isaa kan dhukkubsatu sababa maalirraan kan ka'e ta'e? Ani akka kootti jechuun namni tokko ni yaadallee ta'a. Tokko yaadarraa ta'uu danda'a. Rakkoo mana keessa jirurraa ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf rakkoo fakkeenyaaf haadha manaatiif abbaa manaa yoo ta'an yoo walii galuu dadhaban yeroo baay'ee irra deebi'anii yoo kan wal lolan ta'e sababa kanaan illee maraachuun ni danda'ama. Kun immoo xiinsammuun namaa uumamaan nu gargara waan ta'eef yaada xiqqoo yaadee maraachuu danda'a jechuudha ilmi namaa. Kanuma natti fakkaataan akka. Yoo dhiirri tokko fuudhuu dhiisee ni maraataa jette hayyoon keenya tokko. Ani hin beeku kaasanii waan irraa beekuu hin qabu. Tole gaaffiin itti aanu jimaa yookiin caatii yeroo baay'ee Harargee biratti Harargee keessatti beekamaadha. Ni qama dhiirri miti ree. Walqunnamtii saalaa irratti dhiibbaa ni qaba ni hir'isa moo ni dabala fedhi? Ani hin beeku garuu ana Harargeetti illee hin dhalanne Harargeetti illee hin guddanne. Harargee kana niin dhufee hagaa Harargee kana dhufee waggaa 4ffaa kooti bara kana. Heerumteetta? Heerumeera. Abbaa manaa kee ni qabaa? Hin qabu. Kanaaf hin beekudha. Dhiiraa muummicha ministeeraa yoo jenne dhalaaf maal jenna? Dhiiraan muummicha ministeeraa yoo Fakkeenyaaf amma muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dooktar Abiyyi miti. Dhiiraaf muummicha ministeeraa yoo jenne dhalaaf maal jenna? Bakka saasan jiraattee moo isiin? Bakka saasan yoo jiraatte giifti duree dhagaa maal? Yoo bakka saasan yoo jiraatte. Giifti duree ni haadha manaa muummicha ministeeraati. Muummicha ministeeraati. Tole ishi. Abbo Raashaa ni beektu biyya Raashaa jedhamtu. Pirezidaantii Raashaa eenyu? Pirezidaantiin Raashaa gidduu kana nama sodaachisaa jiru eenyu maqaan isaa? Kan hin beekne mee isa kana fa'aa beeka. Vilaadimir Puutiidha. Vilaadimir Puutiin galatame. Mee jalqaba abboo waan tokko kaasanii turan namni maaliif maraata kan jedhu irratti sababa namni maraachuu danda'uuf maaliif yeroo baay'ee sababa isaa beekuun gaariidha. Kaan dhahicha rabbiiti ka jedhu jira. Kaan jinnii dha'e ka jedhu jira. Mee namni maaliif maraata? Namni waan maraatuuf ta duraati waan fedhe san dhabuunis ni maraachiti. Jaalalli akka malee yoo qabe jaalala kanaanis ni maraata jechuudha. Wanni isaa waliin laaqama. Carraan biraa garuu kanumatti wanni kana dhufee isa maraachuu hin jiru. Sammuun isaa waan barbaade yoo guuttachuu dhabe. Qoricha haruuzaa waan jedhamu jira. Qorichi haruuzaa maali mee abbo? Qoricha haruuzaa yoo meeshaan diddee moo yoo akkam haa ta'u? Maalidha mee abbo? Maali qoricha haruuzaa? Yoo meeshaan diddee dawatti barbaadan kaa. Kanaaf qoricha haruuzaa jedhama? Harargee biratti ni beekama beektaa yeroo baay'ee qoricha haruuzaa jedhama. Kanaafis si gaafadha. Kaniinaas ni fudhatan. Kaniinaas kaakuma dhaqanii ni fudhatan. Yoo meeshaan diddee? Yoo meeshaan diddee. Mee maal jette qoricha haruuzaa wanti jedhamu jira? Qoricha haruuzaa hogguu jennu haajaa irratti haajaa baanta moo jara lamee wal qunnamuu baante? Wal qunnamu jara lamaan. Qoricha Yeroo baay'ee abbaan manaa dhufee dhiira dhufee fudhata beekte mana yaalaa dhufanii qoricha haruuzaa naa kenni jiru mana yaalaatti. Mana yaalaa dhufee maal jeetee mushurraa kiniin jeetis ni fudhata maal seeta isuma tana wal sodaarraayis ni dhufa wanni sanii dura isii tana tattaphachiisuudhaan haala gartee simmeetiin itti dhagahame godhuun qoricha tokko kunis. Yoo meeshaan ka'uu diddee jechuudha. Yoo meeshaan ka'uu didde akkasittis ni qaba wal sodaarraayis ka dhufu hogguu haara inni walitti dhufu. Deebi'eechis dabalee humna biraa harkachuuf mushurraa kiniin jedhanii waan farmaasii bitan tokkos ni jira. Ta duraati qoricha haruuzaa isii wajjiniin hariiroo wanni uumamatan. Kanaaf innillee qoricha gara qorichaa osoo hin deemin ofiisaa of yaaluu danda'a jechuudha. Mee akkamitti of yaala jettanii yaaddu abbo? Mee taphachiisuu qaba. Taphachiisuu yeroo jettu maal gochuu? Isitti dhiyaatee jaalala agarsiisuu, isinis agarsiisuu waannaan isii yoo isa agarsiifte fayyanni. Akkam tole pirezidaantiin Raashaa eenyu mee? Vladimir Putinidha. Kan Itoophiyaa? Dooktar Abiyyi Ahmed. Pirezidaantiin Itoophiyaa? Muummichi ministeera Itoophiyaa hoo? Ay, Hundaa ol fedhiin keessan jalqabaa fayyaa ofiif maatii keessaniif dursa kennu akka ta'e ni hubanna. Giddugala wal'aansaa ispeeshaalaayizidii haadholii, daa'immanii fi dhibee keessaa lubbuu. Ispeeshaalistoota olaanoo ogummaa fayyaaf muuxannoo gahaa qaban qofaan osoo hin taane, meeshaalee wal'aansa fayyaa ammayyaa'oof teeknooloojii jabanaa kanatu hafee hin qabne, laaboraatoorii sadarkaa isaa eeggate, digital X-ray, 4D ultrasound, akkaataa filannoo keessaniin kutaalee mijatoo sadarkaa VIP'n ciiftanii yaalamtaniin kan gurmaa'e giddugala wal'aansa fayyaa ammayyaati. Fayyaa maatii keessanii eeguuf kan dhaabbate giddugala wal'aansa ispeeshaalaayizidii lubbuutti tajaajilli hordoffii ulfaaf deessisuu, tajaajilli wal'aansa addaa daa'imman kichuu fi tajaajilli baqaqsanii yaaluu olaanaan haalaan kennamu. Kana malees tajaajilli wal'aansa dhukkuba kaansarii, dhala dhabuu, kalee fi tiruu kan kennaman yoo ta'u, onnee fi sirni narvii dhibaman wal'aanamanii hojii isaanii idileetti deebi'u. Giddugala wal'aansaa ispeeshaalaayizidii haadholii, daa'immanii fi dhibee keessaa lubbuu. Teessoon keenya Saaris Adeebabaa, giddugala dhaabbata fannoo diimaa cinatti argama.